Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti ni amanna. Amiin. Mootii gita hin qabne. Mootii gita hin qabne kan duuti dadhabde, ajaa'iba ormaa isaa ajab jettee taajjabde. Jecha qofaan miti qaamaan aarsaa ta'e, maqaa isaa dhageenyan laftillee ni na'e. Dachee inni sochoote golgaan adda ba'e, kan adda faca'e kunoo tokko ta'e. Dachee inni sodaatti humna isaa waan beektuuf, fakkeenya hin qabdu kan ittiin madaaltuuf. Suraafeliif Kiruubeel warra achi jiranii, abidda fuulli isaa arguu hin danda'anii. Luboonni samiirras yeroo galateessanii, sodaa fuullennaadhaan kan waaqeffatanii. Simbirroonni samiirras abdii godhatanii. Ajaa'iba Gooftaa kan waggaa 38 guutuu sireen isa baatte, Kiristoos dhufnaanis dabaree siree baachuu taate. Reeffaa awwaallamee guyyaa 4 ture, sagalee isaa qofaan hidhaa isaanii cire. Kan iji isaa jaamaa bareedduu dhiphate, Kiristoos gaafa dhufu fayyina argate. Waggaa 12 dhiigan kan rakkatte, uffata isaa tuqxee fayyina gonfatte. Maalumni akkasii dubbachuun ni cimaa, arraba akka beetu raajii isaa hunda himaa. Akka seera Muusetti namni sagaagalee dhagaan rukutama, akka arjummaa Gooftaatti immoo hidhaarraa hiikama. Inni nama gorsee fayyinaan geggeessa, ba'aa bara hedduurraas nama boqachiisa. Gooftaa koo maalti sun dorgoma fakkaattiin kee eenyu? Eenyu sitti aansu eenyu immoo lammeessu? Uumamaan mari'attee miti hojii kan hojjettu, dubbatteen gaabbitu hunda kan raawwattu. Egaa Gooftaa koorraa guddummaa jaalalaa isarraan baradhe, cufamaa jireenyas isaanan banadhe. Gonfoo miidhaginaa isaanan gonfadhe, araara isa dhumaas isaanan fudhadhe. Olii gadi dhufee anaafis dhalate, ergasii lubbuun koo karaa na argatte. Kaadhima ishii dhugaa lubbuu koos godhate. Gooftaan ulfina isaa dhiisee anaaf iddoo laate, ba'aa koo ulfaataa anaaf jedhee baate. Hojii koo hundumaa darbee naaf hojjete, du'a jalaa na oolchee jireenyas naaf laate. Kanaaf anis ajajuu koo bu'aa argadheeni, hangam yoo ta'e iyyuu dhiiga isaan fayyeeni. Lafan ittiin kufeen harka isaan ka'eeni, badiinsa meeqarraas humna isaan ooleeni. Akkatti na jaalatetu na dhibe anaani. Nan beekam Gooftaa koo, irgidiraa walii namtuu nan jaalatu. Tasa na jaalatus lubbuu isaa naaf hin laatu. Osoo naaf laateyyuu du'a na oolfatu, baay'iseen na dhiba kan Gooftaa kanatu. Gooftaan biyyoo lafaa fuudhee bareechitee tolchitee, siimbootti uffistee jiraata taasistee. Kallattii hundumadha iddoon argama kee, bakki hin daangessu hangoo waaqummaa kee. Ilaa ba'aa yoon ilaale aduutachiin ba'a, achi jirta jedhees sammuun koo qaariya. Urjiilee dabaltee ajaa'ibas hojjetta, maarree gita hin qabdu eenyutu si gita? Kiristoos tikseedha, Kiristoos tikseedha, eeyyeen tikseedha. Tiksee gaafa jennu isa hoolaa dabarsee sardiidhaaf kennu, isa tokko nyaachisee tokko immoo beelessu, isa tokko wallaanee qalmatti adda qoodu, isa gabaa baasee gurguruu barbaadu, isa albee fudhatee foonsaa qalee nyaatu. Tiksee diina jalatti hoolaa gatee fiigu, sardiinni hoolaa isaa nyaattee jireenya isaa diigu. Kana miti tiksee nuti qabnu kan itti habdannu, waa'ee lubbuu keenyaaf lubbuu isaa kan kennu. Dukkana hamaa keessaa ifat kan nu baasu, cubbuu keenya obsee kan nu jiraachisu. Riqaa guddaa ta'ee dhaloota ceesisu, jabaadhaa nuun jedhee kan nu habdachiisu. Kiristoos qofadha kan laphee namaa jiisu. Anaaf gad dhufuunsaa guduunfaa koo ciruuf, gara iddoo sirriittis iddoo naaf jijjiiruuf. Du'a na miliksee jireenya naaf hiruuf, ofiidhaaf madaa'ee madaa koo fayyisuuf. Olii gadi dhufee gadi ol na baasuuf, wanjoo cubbuu kootii anarraa caccabsuuf. Abaarsa sanyii koo anarraa harcaasuuf, golgaa na ittise lamatti tarsaasuuf. Galmee abiddaa cufee tsiyoon na badhaasuuf, aarsaa of dhi'eelche na oolche Iyesuus. Gooftaa koo otoo ati hin jirre du'atu na nyaata, gannatni cufaadha si'ooltu na eeggata. Garuu maal godhu ree annan jaalatame,
Waaqa abbaa biraa ilmannaaf ergame gaafiin irra jirus isaan xumurame diina waliin argu irraan baraarame jireenyicha olii tolan badhaafame jireenyicha oliis tolan badhaafame galanni Waaqayyoof haa ta'u.